Salaata kanarratti turaa yaada jedhamu kennaa jira. Namoota salaatu kana asitti dhufee namaan tashwiishaa osoo hin ta'in qaraatiidhaan jechuu, qaraatii quraanatiin jechuu. Qaraatiin quraanaa kan kenname Suuratul Kahfii bichaadhaa jaa jira. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Man qara Suuratul Kahfi yawm al-jum'a adaa lahu min an-nuuri maa bayna al-jum'atayn jedha. Rawa al-Haakim fi Mustadraki bisanadin sahih min hadiisi Abi Sa'iid al-Khudri. Akkana duuba. Kanaafuu Suurat al-Kahfiin kennamee jira suurata quraana keessa guyyaa jum'aa keessatti namni qara'e. Suurat al-Kahfii guyyaa jum'aa keessatti namni qara'e isaafi ibsaa waan jidduu jum'aa lamaanii keessatti jidduu sanitti jiru nurri isaa ibsaa kan jiru irratti dubbatamee jira jechuudha. Haa ta'u, namoota salaatu kana tashwiishanii osoo hin ta'in osuma bakka tanatti hin dhiyaanne qara'ee dhufaa ja'aa jiran jechuudha. Gama biraatiin eega asirraa galee qara'aa yaada jedhamu inni masjiida keessatti dalagamuu qabu hanga imaamtichi dhufutti waa'ee salaatati kan jennu lafa kaa'ee jira jechuudha Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Gama biraatiin huccuuwwan gaggaarii jijjiirama uumuu qaba jechuudha. Uffata shari'aan islaaminaa kenne jechuudha. Bifa akkasii ta'uu qaba jechuudha. Maaliif huccuuwwan adaadii fa'aa jechuudha. Bifa san ta'uu qaba jechuudha. Namichi dhiqate guyyaa jummaa keessatti xiibarraa kan tuqee yoo xiibni kan jiraatu taate fi kan qabaatu taate fi kan qabaanne yoo taates kama jaartirraa jechuudha. Akkuma sani huccuuwwan gaggaarii isaa kan uffate eeganaa gara jum'aadhaa kan bahe Rabbi sodaadhaan jechuudha. Gamaa gamana ija facaasuudhaan maletti ifuma dura laala. Bifa akkasiitiin sodaa Khaaliqaatiin kan deemu jechuudha. Hamma masiida dhufutti achi boodan ammoo kan salaate waan Rabbiin isa mudhise jechuu hanga danda'e kan salaate jechuudha. Salaata kennamaa jira. Ka isa tokkollee azaan godhin jechuudha. Yogguu imaamtichi bahe immoo hojii duraan jiru salaata kanas dhiisee kan use jechuudha. Hamma salaata san salaatutti jechuudha. Hamma khuxbaa qara'an bichaa miti. Hamma khuxbaa qara'an bichaa miti usuun. Imaamtichi hogguunii fi gartee khuxbaa jalqaba irraa qabee hamma salaanni irraa raawatamtutti kan use jechuudha. Hamma salaanni irraa raawwatamtutti jidduu tana saffii wal qixxeeffadha, abalu ol siq, abalu maariyyoo hin danda'amu. Isa kana imaamtichumaan bichaan jechuu qaba jechuudha. Jallina yoo arges haa ta'u imaamticha gaafatuu qaba. Rakkoo jirtuuf imaamticha gaafatuu qaba. Maaliif saffiin asii wal hin qixxoofne, maal ta'uu qabanii kan ji'u irratti kaasuu qaba jechuudha. Kana malee wal qixxaawaa, wal hin qixxooyinaa, ol siqii gad siqii osoo hin ta'in jechuudha. Haasofni cufaadha jidduu kana mindaa jum'aa kana argatuudhaaf jum'a salaatte jechuudhaan akka zuuriin zuurii salaatte jechuudhaan mindaan kee gadi sirraa hin buune jechuudha. Hamma imaamtichi salaatutti jechuudha. Kaffaartaadha isaa taati waan idduu jum'aa lamaanii guyyawwan sadilleen ammoo isaaf dabalamaa guyyaa 10 walirratti mindaan kan isa argamu jechuudha duuba. Kanaafu hoccuu duraan darasoonnilleen kan duraan qara'u ittiin qara'u san malee namuu ka duraan guyyaa biraa ittiin deddeemu san malee hoccuu guyyaa jum'aa kanaaf jijjiirama uumuu kan jedhu irratti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti Abdullah ibn Salaam irraa Abi Daawudii fi gayrii keessatti kan maaltu jira, tokkoo keessan irratti maaltu jira osoo hoccuu lama bitate guyyaa jum'aa kanaaf hoccoowwan lamaan duraan ittiin waa dalagu malee kan ji'u jechu. Akkuma sani jum'aa kanaaf eega imaamtichi haasawa ol ka'ee eegale boodan hogguuni fi azaanni jiru sanii miti. Hogguu azaanaa san, azaana sanii yoo usanillee homaa rakkoon qabu. Hogguu azaanaa san ammallee ummanni ashaabota radiyallahu anhum Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaa achi jiru haasofni nurraa cufamuuf deema jechuudhaaf haasofni tokko tokko kan walitti dabarsanis jira jaa jirani. Kuni duuba edaan ijaaban azaana akka waajiban ta'in jechuudha kennaa jechuu irratti qaceelche jechuudha. Kanaafuu hogguu imaamtichi dubbate eega inna alhamdulillah inni jee boodan usuudha jechuudha. Achirraa qabanii. Hamma salaanni irraa raawatamtee assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah kan jiru irratti haasofni cufaa ta'uu qaba jechuudha. Bifa kanaan deemamuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru guyyaa jummaa keessatti saahibuma keetiin usii yoo jette jechuudha. Us jechuun hin dubbatin, nurraa usi jechuudha. Silaa maalirraa munkararraa dhoorgutii kheyritti ajajuu jedhama jechuudha. Inni kunis jechuun imaamtichumaaf kenname malee jidduu tanatti wanti inni dubbatuuf hin jiru. Yoo bifa saniin kan dubbatee kheyritti nama ajaja, hamturraa nama dhoorga kan jiru taate, jum'aa salaateen jiru jaa. Maalifi ومن لغا فلا جمعة له jedha. وقد لغوت jenne Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Namichi kun baaxila dalagee jira. Namichi kun tapha dalage. Safaaxaa godhe jechuun wama argee dalaguu isaati. Kanaafu jum'aan isaaf hin jiru. Jum'aan isaa duraa badee jira. Galanni jum'aa isaa sanii zuuritti isaa qabama malee inni jum'a salaate jechuudhaan hin qabamuufi yaada jedhamu kaasaa jiran jechuudha. Akkuma kana egaa hogguunii fi iddoo tana dhufan nama faarraan tarkaanfatuun hin jiru. Nama azaa godhulleen hin jiru. Kanaafuu nama jidduu seenuu barbaaddellee, yoo qaamni jiraatellee, nama dubbifatuu qabda. Dubbifattee jidduu tanaan seenuun qabamu akkamii jedha. Kunis odoo imaamtichi haasawa hin jalqabinitti. Isa sanitti malee eega inni haasawa jalqabee wanti takkallee, wanti fayyadaman takkallee hin jiru jechuudha. Kanaafuu haa namarraan hin gateettawwan namarraan hin tarkaanfatin. ولم يلغو عند الموعظة, bakka gorsaa kanatti hani baaxila kalaamaan dalagin. Akkasitti duuba wanni jidduu jummaa lamaaniitii fi guyyoowwan 3 araaramaatu isaaf argama jechuudha. Namni immoo من لغا وتخطى رقاب الناس كانت له زرها. Muhammad alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdullah ibn Amr ibn Aasii keessatti, Abi Daawudii fi Ibn Khuzeymaan kan odeessan keessatti, Haafiz al-Munziriin targhiibii fi tarhiib keessatti kan dhiyeesse keessatti, namni waan kanarraa if hin qusatin salaanni isaa sun zuuriidha taati malee jum'aa salaatiin je'amuu je'aa jiran jechuudha. Kanumaafuu bifa kanaan akkasitti ilaaluun barbaachisa. Guyyaa jum'aa kanaan keessatti guyyaan jum'aa kun sa'a 12 je'aa jira. Akka guyyoowwan biraa ti sa'a 12. Ogguu garii immoo kun sa'a 12 fi wayillee dabalataa ture. Inni immoo sa'aan 12 isumaaf qabama jechuu yeruma cufaa'u. Sa'aan 12, sa'a 12 jechuudha. Muslimni tokko rabbii isaa kadhatu waa tokko Allah isaa kennu malee hin taane jechuudha. Kanaafuu eegaa asiriitii oduu aduun hin seennetti jidduu tanatti sa'aan ijaabaa kan jedhamtu tuni jirtii jechuudha. Sa'a xiqqishoodha. Namni tokkolleen isiin gaaxamu kan salaata eeggatu haala ta'een jechuudha. Salaata magriibaa haala gaariidhaan geggeeffatuudhaaf jechuudha. Allah kadhatu haala ta'een jechuudha. Waa tokko Allah isaa kennu malee sa'aatiin tun immoo sa'a muraasa daqiiqaa 10 geessee sanii gad taate, waa xiqqishoo sanarra dabalamtee wanti beekamu takka hin jiru ja'a jiranii. Dhoysanii nutti kennan jechuudha. Mistirii godhanii kenna waan ta'eef eenyummaa nu beekuu hin danda'u jechuudhaan cufaa jiran jechuudha. Kanaafuu inni Rabbitti amane, inni muslima ta'e, jabaatee sa'a san gaaxamuudhaaf tattaaffii guddaa godhuun barbaachisaadha jechuudha. Isiin suni eega asirii salaatanirraa qabanii hamma aduun seentutti jidduu tanatti jirti jechuudha. Ogguu imaamtichi gadi taa'e hamma salaanni irraa raawwatamtutti kan jiru hadiisa da'iifa sun. Sahih Muslim keessa illee jiraatu. Isa kana sahiha jechuu duuba. Bifa kana ogguu bifa kanaan إذا جلس لا يحبس إلا الصلاة فهو في الصلاة jechuu, salaatuma san eeggatuutu akkumaan salaata keessatti jiruuti jechuu. Kanaafuu bifa kanaan akkatti ilaaluun barbaachisaadha. Kanaafuu أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اجتمعوا. Akka Sa'iid bin Mansuur sunana isaa keessatti Abi Salamatu bin Abdirrahmaan irraa haasutti, sa'aatiin tuni bakki isiin itti jirtu eeguma asirii salaatan boodan amma aduun seentutti yeroo gabaabaadha. Si dabruu dandeessi, jabaatteetuma yoon figaa yayyaadannaan jidduu san keessatti bareechiteetuma qalbii yoo wajjin jiraatte malee sa'a gabaabduudha ja'a jiran jechuudha. Kanaafuu maal jedhan asaabonni رضي الله عنهم؟ Wali qabamaa jedhan. Fatazaakaru saa'ata allati fi yawmi al-jum'a fatafarraqu wa lam yakhtalifu annaha akhiru sa'ati min yawmi al-jum'a. Booddee sa'aadhaa ka egaa asriitii taate guyyaa jummaa keessatti achitti argamti yaada jedhamuutu jira jechuudha. Kanumaaf gama biraatiin Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam namni muslimaa tokko ka hojii bareedaa qabu tokko halkan jummaa takka guyyaa jummaa duuti isaa yoo kana taatu taate suni mallattoo khaatimaan isa toluutii jedhaniiti ilaalama jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam maa min muslimin yamuutu yawma al-jum'aa aw leylata al-jum'aa illaa waqaahu Allahu fitnata al-qabri jedha. Kunis Musnada Ahmadiin keessatti hadiisa Abdullah ibn Amrin Aasirraa argama. Hadiisa Hasanu Lizaatii ta'e jedhaa jiranii kanaafuu bifa kanaan laalama jechuudha. Maaliif halkan jummaa san keessatti yoo duuti taate takkaa guyyaa jummaa keessatti yoo taate nama dhugatti Rabbi biraa waa qabu yoo ta'e guyyaan nama hin madaalu qaayidaa isaa. Nama muslimaa ta'e maammi muslimin jaala. Kanaafuu nama muslimaa ta'e nama cimaa ta'e hojii bareedaa qabaate bifa kana halkan jummaa tokko guyyaa jummaa keessatti duuti isaa yoo argamu taate bu'aa isaa argamuu jira jechuudha. Ilaa waqaa Allah fitnata al-qabr fitnaa qabri irraa Allah isa tissu malee hin taane jaa jiran jechuudha. Bifa kana. Kanaafuu guyyaan jummaa kuni guyyaa jabaadha. Ayyaanichi ayyaana cimaadha waan ta'eef, amantichi hanqina hin qabu waan ta'eef, wantoota keessatti hojjetamuu qaban eega hulaa ol seente boodaan maal hojjetuu qabda? Osoo achi hin dhufnetti maal hojjetee dhufuu qabda kan jiru. Bifa kana jechuudha. Bal'inaan haasa'e jechuudha. Achi boodan eega salaanni irraa raawwatamte booda maal godhuu qabda kan jiru. Sunis jechuudha faizaa qudiyat salaatu fantashiruu fil ardi wabtaguu min fadlillah jaa jira. Achi boodan hayyama goone jirre jechuudha. Hogguu salaan irraa raawwatamte faca'aa homaa rakkoon takka illee hin jirtu yaa'aa kan jedhan. Kunis jechuudha rizqoowwan adda addaa barbaaddatu namni waan hojjetu itti deebi'uus danda'e jechuudha. Haa ta'u immoo akkasumaan wajjin guyyaa jummaa kana keessa sa'aan ijaabaa waan jirtuuf jecha sa'a ijaabaa kana barbaaduudhaaf naannuma jirtutti illee yoo barbaade numa dandeessee jechuudha hojii facaaftee osoo hin ta'in. Hojiin hanguma salaatan kana dubbiin hanqama kanaa dubbiin jabaa jechuudha. Ayyaanichi hanqanu. Kanaafuu insha Allah yooni figaa immoo achi boodan asrii booda walitti deebi'anii bifa saniin kani kadhatanii sa'a ijaabaa san barbaadanis wanti nama rakkisu hin jiru jechuudha. Bifa kanatti ilaaluun barbaachisaadha jenneeti ilaalla. Ayyaanichi isa kana fakkaata jenneeti ilaalla. Wantoota keessa hojjetamu ifaa bilisaan jechuudha akkaataa ta'an. Yoon tana gorsa guyyaa jum'ataa kan dabree fi kana keessatti waan hafe itti guuteetiin jira jechuudha. Kun ifaa bilisa amantaadha. Namni kan deemu akka isaanii malee akkanumatti wantoota adda addatti faca'uu osoo hin ta'in isoota wantoota achi keessatti ibaadota godhame san hojitti jijjiiruudhaaf tattaaffiin hogguu godhame bifa kanaan mindaa kana guddaa argatta. Jum'aa salaatti illee jaamutta jenneeti laalla bifa kanatti if duuba deebitee if qoratuu qabda jechuudha. Maalirra jira, maaliin hojjetaa jira, maali wanti an itti jiru kuni jettee laaluu qabda jechuudha. Ifaa bilisaan kan kenname kana jala bu'uu qabda. Inni kuni jum'aa keetillee salaattee kee waan calaqqisiisuuf waan murteessuuf jecha mindaan kunillee kanarratti waan godhameef jecha bifa kanaan deemuun yoo milkii kan barbaadu taate bifa kanaan deemuun dirqama sirratti jiru jennee ilaalla jechuudha. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وأحسن هدي هدي محمد وشر الأمور محدثات وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Yaa warreen Allahatti amane, Allah sodaadhaa, dhugumaan Allah sodaadhaa, hin dudi'inaa muslimtoota haala taatanitti malee hin du'inaadhaa jaa jira. Duutummaan namatti dhuftu isaan irraa dhoorge jechuu quraantichi kun. Maaliif ati akka du'uu fi akka hin duuneef godhullee waan hin dandeenyeef, haaluma gartee muslimummaa muslima taataniin maletti, qaalii Allaa jala butamoo taataniin maletti akka duuti isinitti hin dhufnee jee jechuudha. Inni kun Allaatti yaa warreen amane jechuun kun mee akkamitti amanta yoo jenne, Allah kanatti amanuun waan guddaadha. Waa hedduudha if keessaa qaba jenneeti ilaalla. Kanaafuu wanti inni hedduun if keessaa qabu kun daandii afuriinii dhiyaate jechuudha. Tokko, Allahatti amanuu jechuun kun argamiinsa Allahatti amanuudha jechuudha. Argamuu Allaha, Allaha jiraatu jechuudha. Jireenya isaa maaltu mirkaneessa jennee ragoolee jiruun jala buuna. Kanaafis sammuunis jala bu'amuu danda'ama. Adillaan sam'iyyaatis aqliyyaatis asirratti kaafamuu danda'ama jechuudha. Kuni gara uumamaatiinis maaltu jira jennee gara uumamaatiin irratti dalilli kaafama. Fixrata Allaahi allatii faxara annaasa alayha. Kunis irra kaafama gama aqlii, adillaan aqlii sammuutis bareechiteeti, sammuun fayyaaleettiin haa rakkoo mudatti osoo hin ta'in, gama shari'aa islaaminaatis gama ammallee waan wayiin beekan shananiitinis jechuudha. Shanan na fayyaa ka jedhan san bifa akkasiitiin inni sunis irratti qaceelchaa jenneeti ilaalle jechuudha. Kanaafu kana bichaa osoo hin ta'in, argamiinsi Allaah bichaa osoo hin ta'in, rabbummaa Allahattis amanuu qabde jechuudha. Rabbummaa Allah, inni rabbummaa Allah maal kan jedhu, tawhida rabbii qabaatuu qabde jechuudha. Maal jechuudha? Hojii haaliqaaf bichaa baasuu qabde jechuudha. Isa tokko itti sharrasiisuun qabde jechuudha. Gama biraatiin sadaffaan ilaahiyyummaa isatti ammas amanuu qabde jechuudha sadaffaan. Maaliif ma'buudan bihaqqii Allah subhaanahu wa ta'ala akka ta'e tawhida ilaahaa kana bareechitee haaliqa tokkichoomsuu qabde jechuudha. Gama biraatiin maqoolee isaatii fi sifawwan isaa keessatti Allahatti amanuu qabde jechuudha. Bifa kanaan akkasi deemuu qaba. Kanaaf sadeen afran kanarratti ragoolee adda addaa dhiyeessuu dandeenya jechuudha. Ragaa afur afuriin deemuu dandeenya jechuudha. Kunis akka uumamatti maal fakkaata? Uumamni maal beekuu danda'a? Fixraan hin jijjiiramin maal jechuu dandeessi jennee argamiinsa Allaha murteessiti. Kanaafu jechuu gama aqliitiinis jechuudha, sammuun fayyaaletti argamiinsa Allaha murteesse jechuudha. Gama gartanii wanni wayin beekan shanan ka jennu saniinis argamiinsa Allaha murteeffama kara saniis. Gama biraatiin adillaa gurraan dhagayan, shari'aa kan jedhamu kana, gama hadiisa fi qur'aanatiis argamiinsi Allaha murteeffame jechuudha. Mee fakkiidhaaf Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Rabbiinis maal jedha jennee haa laallu jechuudha, gara fixraatiin jechuudha. Fixrat Allah allatii faxara annaasa alayha laa tabdiila likhalqillaahi jedha Allah subhaanahu wa ta'ala. Kunis sadarkaa san irratti. Gama biraatiin maa min mawlidun illaa yuuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaani oo yunassiraani oo yumajjisaani. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam dhalatamaan tokkolleen hin taane haala dhalatamutti malee fixira irratti jechuudha, uumama Allaha beeku irratti jechuudha. Haadha fi abbaa isaa lamaanitu kan Yahudaa ta'us Yahudaa godha, akka ifii godha barjoollee ta'u. Kan Nasaaraa ta'u kan Nasaaraa ka godhu eenyu? Haadha fi abbaa santu Nasaaraa ilmoo tana godha. Ilmoon haadha fi abbaa laallataa jirti. Karaadhaan irratti uume san gad lakkifteeti kara biraa jijjiiraa jiran jarri kun jechuudha. Ijoollota kana qalbii isaanii hawasanii bifa kanaan rakkoon akka irratti uumamaa jiru ta'uu haasaa jira. Ooyyuu majjisaan warreen ibidda gabbarus addunyaa irratti gaafa duraa Iiraanii. Kanaaf warreen ibidda gabbarus ijoolleen isaa akka ibidda gabbartu kan godhu eenyu yoo jenne, haadha fi abbaati. Ooyyuu sharri kaani yoo ifii shirkii qabaate, yoo ifii bidaa qabaate, bidaa isaa san irratti ijoolleen tuni waan aabboti jettee, waan warra keenyati jettee, warra keenyatu bakka kanaa ziyaara maarijoo jechuudhaan hajoollee balleessaa jiru isaani jechuudha duba. Kanaafu cufti mawluudaa kan dhalate alal millaa jedhe Muhammad alayhi salaatu wassalaam, millaa islaamina irratti, tawhiida irratti dhalatee jira. Uumamaan odoo akkasitti dhiisanii, odoo jarri na jalaa tuquu baatee silaan ijoolleen tun hin jallattuu yaada jedhamu jechuudha. Bifa kana jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'ala gama aqlitti maaltu jira jennee, am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliqun. Sadiiroo jarattiin kuni hawahuu isaan hin uumini, uumama immoo hawahuu isaan hin uumini, uumamaman immoo am humul khaaliqun, moo isaantu waa uumu, moo nuti hujirra hin jirru, isaantu waa hojjetaa jira? Lakki, isaanii miti. Numaa uumee mire? Ee. Akkam yoo taate nu beekanii maa nu jala hin deemne re? Am humul musayxiruun. Sa isaantu dhiiroo mootummaa qaba? Nuti waan qabnu Allah subhaanahu wa ta'ala. Moo samawwanii fi dachii eenyu uume yoo isaantu uume? Warra orma dhumoo kanaa uume kayfiifuu argamuu hin dandeenyetu waa argamsiisa. Bal laa yuuqinuun, lakki isaan waan dhugoomsanii ja'a. Am indahum khazaa'inu rabbik, sa isaan biratti dhiiro dilbawwan rabbii keetitu biraa jiraati, rizqii rabbii keetii, deeraa rabbii keetii, rizqiin guutumattuu harka isaanii jirti dhiiro? Lakki, homaan jiran. Am humul musayxiru, sa isaantu mootummaa qabaa dhiiro? Nuti waa biyya hojjetaa jiru natti fakkaata. Isa dura waayyuu tamsiyaafnee inni isallee dhabamarraa argamsiifne silaa nuti. Dachawwanii fi samawwan cufa nuutu uumere. Uumamoonni cufti nuutu uumaa jira. Namni kun uuma fi uumamaa bicha irratti addaan ba'a akka ani yooniin uumaa ta'e isaan uumamuu mataan du'a. Yooniin an uumamaa ta'e na uuman gaa. Isaan uumoo ta'uu qabarre, akkana malee dubbiin hin taatu jechuudha. Kanaafuu Jubayr ibn Muxiim kan jedhamu guyyaa saniin keessatti mushrika waan ta'eef aatattii tana Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafa hajjiidhaa san keessatti magriba keessatti suurattii tana waan qara'aa jiruuf jecha qaala kaada qalbi an yaxiir. Onneen kiyya bararuutti dhiyaatee jedhu. Achumarraayin afaan Arabaan hin beeka waan ta'eef haa ta'u ta'e suurattii tanaa hogguu Rasuulli maghriba keessatti qara'u amantaan dhab jee onne keessa na bu'ee akkasitti islaama'uu danda'ee jedha duba. Qur'aanni akkasitti faayidaa namaa fidaa, faayidaa namaa fidaa, jallaa qaceelcha, amantaa hin qabne amantaa akka argatu godhaa, bifa kanaan deemamaa jira jechuudha. Gama biraatiin waa'ee rabbiyyummaa Khaaliqa keenyatti amanuun dirqama jiru jechuudha. Maaliif hujeelee jiru Allahuma qofaa hojjeta malee inni tokko hojjetaa hin jiru. Kana keessatti shariika akka hin qabne, kana keessatti gargaaraa akka hin qabne jechuudha Allah. Kanumaaf uuminsi isuma qofaaf, mootummaan isuma qofaaf, kayroo takkallee hin jijjiiran. Kayroo takkallee filmaan irratti hin dhiyaan. Hama akkanumatti jiru duuba Allah subhaanahu wa ta'ala. Ajajni kan kennaa jirus eenyu? Zaalikum Allahu rabbukum. Inni kun immoo Rabbii keessan. Inni kun Allaha. Allahan kun Rabbii keessan kan ta'e. Allaha jedhama. Allahan kun Rabbii keessan kan ta'e. Mootummaan isuma qofaaf. Wanni isin Allah asitti yaammattan waa takka illee hin danda'an jedha. Fakkiidhaaf wama uumu tana qolola an irraa odurraa dhiise, waan qolola qabu kan burtukaana ta'innaa, boqqoolloo ta'innaa, garbuu ta'innaa, qamadii ta'innaa, wantoonni hedduu jira. Uuman isaa hedduu. Kanaafu qolola gubbarraa kana osoo an irraa dhiisee wama san bichaa uume hanqanuma irratti gonfuu hin danda'an jedha duuba Allah subhaanahu wa ta'ala. Rabbi keenya bifa kanaan tokkichoomsuuf jechuudha. Wala in saltu man khalaqahu la yaqulunna Allah. Mee gaafadhu kaafirtootuma sanuu jedha. Wallahi yoonii fi ati isaan gaafatte eenyutu isaan uume jettee? Eenyumaatu isaan uume? Ka isaan uume eenyu? Eenyu isin uume yoo jette laaquuluunna Allah. Allaahn nu uume numa jedhan jabar warri dursan. Allaahumaatu nu uumee tana numa jedhan jechuudha. Mee yoonni fi Allah isin uume Allah kana tokkichoomsitanii maan gabbarrere? Maaliif Allah kana hin sodaannere? Maali haalli jiru maali? Maaliif isan tokkichoomsine? Maaliif isan gabbarre? Maaliif isaaf hin islaamone duuba? Bifa kanaan irratti dhiheessii jedha Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. والذين اتخذوا من دون أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. الله سبحانه وتعالى. Warreen godhatan Allaa asitti, jaalalawwan owliyootaa adda addaa Allaa asitti, nuti waa isaan hin gabbarru kan jedhan akka Allaatti nu dhiyeessaniif malee. Bar wanni sheekha gaa sheekha xariiqaa jedhan kana wanni godhanneef sheekha xariiqaa inuma hin jiru gaa. Xariiqattiin yoo amantaa islaaminaa kana taate malee, walaw istaqaamu ala xariiqati lasqeynahum maa'an ghadaqa, kana malee homaa hin jiran jechuudha. Kanaafu bitariiqatikumul musla akka Fir'aawna juga waan biraa yoo taate malee inni xariiqaa jedhamu amantaa islaaminaa malee hin jiru jechuudha. Kanaafi maaliif gabbartan jara kana yoo jedhanii, maa yaammattan, maali rakkoon jirtu? Akka Rabbitti nu dhiheessanii fi ifii Rabbitti ga'uu hin dandeenyu, isaan kanaa qooda tokko Rabbi biraa qaba, akka isaan kun Rabbitti nu dhiheessanii fi jaan. Kun haala kaafiraati. Kuffaarii fi kaddaab jaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bifa kanaati. Kanuma waan gabbarru cufaahu Allahuma qofaa ta'uu qaba jechuudha. Inni biraa jidduu tana seenuu hin qabu jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'ala, qul inna salaatii wa nusuki, jedhi Muhammadu, salaanni kiyyas, salaanni an salaatu kunis, takkaa kadhanni kiyyas, wa nusuki, qalmi kiyyas, gabbarri kiyyas, takkaawo wa mahayaa, jiruun tiyyas, wa mamaatii, duuti tiyyas, lillah, Allahuma qofaaf. Allahan sun rabbil aalamiin, handhurfataa aalama sadeenii kan ta'e jechuudha. Laa shariika lahu, kan shariinni isaaf hin jirre kan ta'e. Wabidhaalika umirtu, ani tawhida kanattin ajajame duuba. Ani tawhida kan jedhamu tawhida ilaa kana, akkuma kana tawhidni sadeenuu cuftinuu akka kana, amma asiif ilaa tawhida ilaa kanatti ajajame jechuudha. Rabbi tokkichoomsuu kanattiin ajajame duuba. Wa ana awwalul muslimiin. Ani duuba dura muslimtootati jechuudha. Ani muslima. Ani maqaan kiyya muslima duuba. Mu'minan jedhama. Soorisa warra qaalii Allah jala butamuuti jechuu, warra muslimtootaa keessa ummata kiyya kanarraa dura ta'an ana jechuudha duuba. Bifa kanaan akkasitti deema. Kanaaf wa ilaahukum ilaahu waahid. Laa ilaaha illaa huwa arrahmaan arrahiim. Gabbaramaan keessa kan haqaa Allahuma, gabbaramuma haqaa tokkichaa, haqaan gabbaramaan haqaan taane isa malee, inni isa hedduu rifataa ta'e jechuudha. Isa hedduu rifataa ta'e, gabroota isaatiif isa hedduu rifataa ta'e, gabroota isaa cufumaaf isa hedduu rifataa ta'e jechuudha. Haa qaceelee fi kan qaceelin illee. Arrahiimu, isa hedduu rifataa ta'e warreen amaneef jechuudha. Akkasan. Allah subhaanahu wa ta'ala, shahidallahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Allah subhaanahu wa ta'ala ragaa ba'ee jira. Shaanii haal haqaan gabbaramaan haqaa isa malee hin taane ragaa ba'ee jira jechuudha. Isa malee hin taane ragaa ba'ee jira jechuudha. Isa malee hin taane ragaa ba'ee jira. Ijoollee tana namni asii gad lakkisa godheen hossisiisaa jenne, masiinni bakka biraa baruu akkanaa miti, isinuma rabbi kana godhe. Kabeellan kabeelluma dhalagaa hin fixin maama. Shahidallahu, Allah ragaa ba'ee jira, annahu, shaanii haal haqaan gabbaramaan haqaa isa malee hin taane ragaa ba'ee jira jechuudha. Shahaadaa ifumaafuu Allah subhaanahu wa ta'ala tokkichummaa isaa gabbara keessatti murteeffatee jira jechuudha, ragaa ba'ee jira jechuudha. Akkuma sani maleekonni isaalleen ragaa ba'anii jiran jechuudha. Akkuma sani waa ulul warreen beekumsa qaban, ulamaa'onni namaa, hajinni beekumsaan namni waa raga, hogguu waa ragu hamma addunyaa kanaa waan hubate namni waa ragaa ba'a. Akkamatti waan hin beekne dhaqee bar biiroo sanitti irra guuta gara geessee gaafin qaxxaamuraati jira waan ta'eef hogguu takka dogoggorte jechuun waan keessan beekne. Kanaafu warreen beekumsa qabulleen, ulamaa'onni namaatii fi hajinnilleen shaadaa aqararanii jiran, ragaa ba'anii jiran jechuudha. Qaa'iman bil-qist. Allah subhaanahu wa ta'ala haqaan dhaabbataa haala ta'een jechuudha. Laa ilaaha illaa huwal aziizul hakiim. Allah subhaanahu wa ta'ala haqaan gabbaramaan haqa isa malee hin taane, isa hedduu injifataa ta'e, isa hedduu jabaa ta'e, isa hedduu hiriya dhabaa ta'e, isa hedduu firdii godhaa ta'e, isa hedduu raggaa isaa ta'e, isa hedduu hayyuu ta'e jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Zaalika bi anna Allah wala Allaha wajjiin ilaahiyyummaan biraa akka hin jirre murteessuun kun sababa Allaha isa argamaa ta'e ta'uuf jechuudha. Isa argamaa ta'e ta'uuf, isa haqaa jechuudha Allah subhaanahu wa ta'ala. Wa anna maa yad'uuna min duuni wal baaxil. Wanni Allah asitti isaan gabbaran kan yaammatan eenyuma maan ta'an, ergoolee maan ta'an, maa nabiyyoota hin taane, maa maleekota hin taane, maa eenyumaa hin taane, Rabbi moggaa qabamuun numa hin taane jechuudha. Kanaafuu wanni isaan Allah asitti yaammatanii gabbaran wal baaxilu, inni baaxila jechuudha. Baaxiluma qofa. Wa anna Allah wal aliyyul kabiir. Allah subhaanahu wa ta'ala isa ol aanaa ta'e, isa guddaa teessani Allah subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wanti adda addaa akkanuma maqaa baasanii uumanii maquma isiitu, maquma kana yoo nuti baafne malee inuman ta'u jedha Allah subhaanahu wa ta'ala. In hiya illa asmaa'un sammaytumuuhaa antum wa abaa'ukum ma anzala Allahu bihaa min sultaan. Isin maqoolee malee waan taane jedha. Zaatuma ittiin waamamu waan jiru maquma bichaadha yaadi jedhamu kan. Isin ka isii waamtanii moggaaftan isinii fi warreen isin dura dabrelleen abbootiin keessan. Allah subhaanahu wa ta'ala maqoolee sanitti hujjaa tokko kan hin buusin jechuudha. Bifa kana jechuudha. Kanaafu ubudullah maa lakum min ilaahin ghayru. Allah gabbara, isa tokkichoomsa. Saniitu irra isinii caala moo Nabi Yusuf alayhi salaatu wassalaam kan jedhe amillaa alwaahidul qahhaar, sa Allaatu isiniif caala, tokkicha kan ta'e, zaata isaa keessatti illee, gabbara isaa keessatti illee, hojii isaa keessatti illee, sifaata isaa cufa keessatti illee? Kanaafu Allah subhaanahu wa ta'aalaa tokkicha kan ta'e, ka danda'aa ta'e, hedduu danda'aa ta'e, injifataa ta'e. Ma ta'buduuna min duuni illaa asmaan sammaytum antum wa abaakum ma anzala Allah bihaa min sultaan. Kana jaa innanis. Wantuma isin jettan kanaa Rabbiin amantaa keessatti buuseen jiru, maariyyo maariyyoon isin jettanii ooftantu maaluma jaani. Maali yoo jiraate kitaaba keessa jira, bakka tanaa dubbate naan jaa jedha duuba. Kanumaafu inshaa Allah jabaatu bareechinee Rabbii keenya tokkichoomsuu qabna, gama Rabbii keenyaa deebi'uu qabna jechuudha duuba. Kanaafu Allah asitti wattakhazuu min duuni aaliha. Allah asitti aaliyoota adda addaa godhatanii jiran jechuudha. Aaliyoonni suni hawaa takka illee uumuu hin dandeenye. Haala isaanii uumamanii jiran jechuun wantummaan sun uumama baroonni namni gabbaru sun. Uumuma kiyya sossoqanii tottolchanii gabbaraa jiran jechuudha. Bakka irraa fidatan hin qaban duuba. Kanaafu walaa yamlikuuna lianfusihim darra walaa nafa. Kan hin dandeenye lubbuuwwan isaaniitiif cinqii takka ifirraa deebisuu kan hin dandeenye wanti sun. Faayidaa takkallee isii fiduu kan hin dandeenye jechuudha. Bifa kanaati. Kanaafu yoo namummaanuu itti sossoo'e, akka Nabi Ibraahim faatti biyya Iraaqin keessatti ha caccabse guddaa san malee waan takka ofirraa dhoorguu hin dandeenye, namaa waa godhuu dhiisi, ifumaaf waa godhuu hin dandeessu jedha. Hogguu garii wantoota tokko tokko irra jiruuf jecha hogguu namni hatufaa jira ba. Hatufaa jira. Barbaadanii hogguu dhaban ammas gaa ni bitatan. Namaan baadhatee deeman. Maal siitu irra jaba moo isiisantu sirra jabdu ree akkana ta'a? Walaa yamlikuuna mawtan walaa hayaata. Hawaa takkallee ajjeesuu hin dandeenye wanni sun. Ka waa takkallee jiraachisuu hin dandeenye. Walaa nushuuran ka waan takkallee kaasuu hin dandeenye duuba. Allah subhaanahu wa ta'ala. Qul id'u alladhina za'amtum min duuni Allah la yamlikuuna mithqaala dharratin fis samaawaati walaa fil ard. Mee yaammadha gabbaraane warreen isin Rabbi aalihaadha jettaniin Allah asitti. Isaan sun hanguma qixxee miizaana mixii xiqqishoo takkallee samawwan keessaa hin danda'an ja'a bar Rabbi. Mee bakka tami dachii tanarraa jarri kun uumee ja'a. Mee bakka tami na gargaara. Hangam hanguma qixxee miizaana mixii xiqqishoo takkallee keessan qaban duuba. Samawwanii fi dachii keessa. Isaaniif hin taane immoo kophatti dalaguu dhiisi, kophatti waa xiqqishoo dalaguu dhiisi, wantuma na gargaar anaa wajjin sharrakanii hojjetanis hin jiru duuba guutumatti. Wamaa lahum minhum min zahiir. Isaaf hin taane isaanirraa gargaaralleen jechuudha. Waan tokko tokko hashawwallee taatu, waan tokko tokko maallaqallee hin taatu, waan tokko tokko qaamallee hin taatu. Wani na bira dhaabbatanii wajji gargaaree wajjin dalaynes hin jiru duuba. Karaa sadiinuttuu dhabee jira. Karaan afraffaa wala tanfa'u shafaa'atu indahu illaa liman azina lahu. Magantalleen hin fayyaddu Allah biratti nama Allah isaa hayyama godheef malee. Yaa shafii yawmil qiyaamati ji'a kamatti Allah ji'u utaale ati be. Siitu shafiyaa guyyaa qiyaamaa godha fakkaata. Si dubbii kana biraa eegattee asi isin biraa ol deemti natti dubbumaa nu dhibdee bar. Asii ol deemti moo gubbaa nu biraa isinitti gad deemti dura. Waan ajaa'ibaa jechuudha. Saallaati sharrasiisani maa laa yakhluqu shay'an waan waa takka illee uuminii. Waan waan takka illee uumne jechuudha. Mee waan akkasii na moggaa qabdani. Mee Nabi Muhammadu akka as fidi yoo as fidi na wajjin gartee yaa Muhammadu yaa Rasuulallah utaale. Mee maal na wajjin dalage? Ni jira? Hin jiru. Wahum yukhlaquun haala isaanii uumamanii jiran. Walaa yastati'uuna nasrahum walaa anfusahum yansuru. Ummatoota kanallee tumsuu hin dandayan, warra isaan gabbarillee. Lubbuma isaanii tumsuu hin dandayanidha. Ani sababaa isaan gabbaramuu kanaani illa alladhiina sabaqat min alhusnaa warreen jajjabaa akka ambiyootaa, akka maleekotaa, ka duda duubaa yaammate, ka waan kana keessa harka hin qabne, mu'mintoota jajjabaa kana ambiyoota ka yoo isaan waan akkasii nama ji'u dhagan nama hin dhiifne, ka isaan duubaa karuu namni isaan yaammate. San malee wantoonni Khaaliqaa asitti gabbaram wanti sunii fi isaan sunis waliin jahannam keessa naqatu. Antum wamaa ta'buduuna min duunillaahi hasabu jahannam. Waan Qur'aan ibiddaati, waan ibiddaa achi darbamu jechuu isinii fi wanni isin gabbartanillee jira jechuu Allah subhaanahu wa ta'ala. Kanaafu yaa ormana, Rabbi keessan gabbaraa tokkichoomsaa, Rabbiin keessan sun ka isin uume. Warreen isin dura dabrellee kan uume jechu. Isin shanyiin teenya asirraan kaane gaaye Nabi Aadamitti namuu gala. Sheyxaana gala, jinniin jaanis. Namuu bakka itti galu qaba. Maleekonni silaafuu gaa bakkuma takkatti argamsiisee waliin horan duuba. Bifa kana. Warreen isinin durallee kan uume akka Allah sodaattaniif jecha. Allah subhaanahu wa ta'ala isa dachii afaa isinii godhe san jecha. Isa dachii afaa isinii godhe. Akkatti irra tetteenye duuba. Irra dhaabbanne, irra deemne. Mana irratti ijaarran. Ooyiruu jennee qotan. Faayidaa adda addaa keessatti argamsiifan. Dukkaana irratti wanni godhan. Wahayyuu irratti fayyadamu. Saboo jala nama maaluma taatan jaaba. Anaa kana eessan Rabbiin akkana na godhe jaaba wama ajaa'ibaati jaatan. Namni nan beeku akkamiin ta'a? Ta'ifiitu fuutaa inni dukkaanni sunuu tiyya jaa. Wanni inni tiyya jaa, jechiin tiyya jaa bire. Wasana asiin natti dabre tiyya tara jaa. An beekatti itti dhiisee akka ilma namatti haa tasaati jennee murteessine doo. Asliin isii an ammoo. Samillee ha isinii godhe jaarama. Kunoo akkatti jaaramee keenyan gubbaa kanatti jaaramee gonfamee jira jechuudha. Akka masiinni kun gonfamee jiru kana. Kana cufa akkana gabbartaniif, akkana tokkichoomsitaniif malee waan biraatiif miti. Hani buusee samirraa takka duumessarra bishaan ka isinii buusee isinii roobsu kun eenyu inni kun? Gaaf tokko anuu nutuu gaa turre, gaaf tokko roobni tokko xiqqoo inni jejjeebbar duraanuu barmeela saddeettu biratti hafee jedhanii oofa namni duuba jaa. Saddeettan san yoo gadi naqa jee jalaa dhumaa, tanaaf dide jedha. Mee saddeettan kun yogguu kan naqan dachii tanatti mee saddeet maal keessa jira? Maa kijibadan? Maa kam rakkatti? Allah subhaanahu wa ta'ala sababaa bishaan saniitiin fireewwan adda addaa habaase. Fireewwan adda addaa sababa bishaan saniitiin fireewwan adda addaa hogguu facaafatan, gara asaakiltii kalaaltuu fi gara gartanii waan facaafamuu hogguu laalles kani baase Allah subhaanahu wa ta'ala isa. Ati akka keetitti biyya irra deebifteetu dhuftee bara akkam baanee goote, akka keetitti. Ni balleessitee barate akka keetitti. Waan nama ajaa'ibsiisa. Kanan baasee jechuun baala laafaa san gamaa gamana dachii irraa facaasee, laaffisee, irraa ol fuudhee suutatti ol baase duubaniin kun. Galatuma namaatiin beeyni, galata rabbiin beeytan duuba. Kuni wanni hojjetameef rizqan lakum, isin nyaachisuudhaaf jecha malee ani fi nyaatuuf miti. Akkuma soorattanii waan kana addunyaa kanarratti jiraattan je'eef, ittiin jiraatanii na gabbartaniif kana wanni nan hojjedhuuf. Haruu isin natti kafruu fi baxraanuu bichaadha. Wanti nan argataa jiru. Arraba. Falaa taj'aluu lillaahi andaadan. Fakkaatawwan Allah hin godhina. Wa antum ta'lamuun, haala isinuu beeytanii. Odoo gadi lallaaltanii. Silaan dubbiin isiniif galtii jaa Allah subhaanahu wa ta'ala duuba. Kanaafu Allah subhaanahu wa ta'ala mee kasamirraa bishaan buusee saabaa sanii waa magarsee isin nyaachisu mee eenyu ji'inaa gaafadhu jaabarra Nabi Muhammad. Eenyu inni sun? Moosii qonna beeka siitu maariyyoodha itti fincooytee wanni goote. Eenyu inni sun? Dachirrallee kan magarse kun eenyu? Ha bilcheessee akka isirraa nyaattan godhe kun eenyu? Amman yamliku sam'a wal absaar. Eenyu? Kan dhagayaa isinii uume kun eenyu? Eenyu inni kun dhagaa isinii kenne kun? Moo ifiif tolfattani? Moo nama isinii tolchee jira ka biraa kaanan ta'in? Ka ijjeen illee isinii uume eenyu? Ana moo ka biraati? Waman yukhriju alhayya min almayyit. Eenyu ka baasu? Jiraa isa du'e irraa ka baasu eenyu? Isa jiraate isa du'e irraa ka baasu eenyu? Isa jiraate isa du'e irraa ka baasu eenyu? Bishaan manijirraa lubbu qabeettii ka uumaa jiru eenyu jechuu kana jechuun. Eenyu inni kun? Ka lukkuu killee san keessa ilmoo achi keessatti uume sun eenyu? Maan baafne isa kana yoo na ta'uu baates ani darsa kiyya guuradheetiin isin dhiisa. Maan baafne isin kun isa kana maan jedhu? Maaluma taatan jedhan. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Du'aa jirarraa ka baasu eenyu? Du'aa jirarraa ka baasu eenyu jechuudha. Waan du'e ka jirarraa baasu takka agartee? Ati nun beektu yaala. Ija bira beektu yaala. Ka du'aa jirarraa baasu eenyu? Waan du'e tokko ka nama jirurraa baasu eenyu? Gartee waan akkasii sana ati takka? Waan nama ajaa'ibsiisu. Kanaafu isa du'aa jirarraa hogguu jennu hama udaanuma faasi keessaa baasu jechuudha, udaan du'a. Ha fincaan faasi keessaa baasu kun eenyu? Ha maniyyii faa si keessaa baasu, ha mazii si keessaa baasu, ha wadii si keessaa baasu, ha hidhii si keessaa baasu. Ha nifaasi, dhiiga nifaasi eenyu? Wanni tun lubbuu wayi qabdi re. Si jira kana keessaa baafti, eenyu si keessaa baasaa jiru? Akka inumaa'u bishaan bananii inumaa'u gartee ha fakkaatu jechuudha. Akkasi si keessaa gad deema. Maali inni kun? Waman yudabbiru al-amr. Eenyu kan amrii gara galchaa jira? Eenyu kan halkan taasisa? Kan guyyaa taasisu eenyu? Kan waa argamsiisu eenyu? Kan waa uumaa jiru eenyu? Kan waa dhalachiisu eenyu? Kan waa ajjeesu eenyu? Kan waa razaqu eenyu? Kan mootummaa isa tokkorra kaa'u eenyu? Kan isa tokko buusu eenyu? Eenyu tajaajila kana kan kennaa jiru addunyaa tanaan keessatti? Kan waa magarsaa jiru, waa bilcheessaa jiru, bifa kanaa eenyu inni kun? Fasayaquuluuna Allah. Hogguu kana jenneen kaafirtoonnummaan callaan sunu akkana dalagu Allahanuma jetti jedha. Yoo ati diddes, yoo akkana jettan, afalaa tattaquun, faqul afalaa tattaquun, akkana taatu maa Rabbiin sodaanne? Duuba as dhiyaattanii maa asin dhufu? Fadhaalikum Allahu rabbukum, akkana dalagu kun Rabbii keessan alhaq isa argamaa ta'e. Famadha ba'da alhaqi illa dalaal. Eega haqaati jalina malee hin taane, eega sunnaati bid'aa malee hin taane. Duuba fa'annaa tusrafuun, mee akkamitti akkatti gara galfamtanii jedha. Kanaafu mee kana je'e sitti haasawa. Ati kana nama du'ee qaraana jetta. Wanti inni sitti dubbatu akka an amma nuti hiinu kana afaan wal hin beeytani ni oofta, duuba akkam taata? Fayyumaa nagaheedha kana dubbiftee waan inni ji'u ogguun beeyne maal jechuudha? Waan nama ajaa'ibsiisee jechuudha. Kanaafu gama Khaaliqaa deebi'uun dirqama nurratti jiru jechuu. Laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa alaa kulli shay'in qadiir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أهل النار، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا حوالينا بالأمطار التي تدرنا، برحمتك يا أرحم الراحمين، وانشر علينا رحمتك الذي ينفعنا ونزرع بها وننتفع بها، ويكون بسببه رزقنا سبحانه وتعالى، يا رحمن يا رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.